Barabaraan deddeebi'ee maqaan waaqummaa kee haa eebbifamu. Sabi kee yeroo kana iddoo kana jiran waan irratti si galateeffatan danuu qabu. Jireenya isaanii hadhaa'e kaan isaanii mi'eessite yaaddoof ba'aa dhukkubaa danuu isaanii irraa conqolaaste ragaa isaan waliin ta'uu kee danuu isaanii mirkaneessite biyya nagaa hin qabne mandara nagaa hin qabne bara nagaa hin qabne keessatti nagaa guuboo galaanaarra guutuu gootee ijoollee kee waan laatteef cufaa balbalaaf jireenyaaf mana isaanii ijoollee kee waan taateef kan namoonni darbuu dadhabanii itti sagalee wayyoo dhageessan keessatti ijoolleen kee darbanii sagalee faaruu galataa kan si dhageessisan dukkanaamaa ifa waan isaaniif gooteef hadhaa jireenyaa mi'aa waan isaaniif gooteef bara jibbisiisaa ijoollee kee bara gammachuu waan gooteef daballee si eebbisnaa galanni guddaan siif haa ta'u. Hundumaa caalaa baay'ee kan itti nama yaaddessuuf itti nama yaachisu namoonni danuun utuu qalbiin diddiirratiin dhugaa mana keetti harka isaanii utuu laattatiin bara baraaf sitti adda ba'anii waraansa seexanaatiin waraanamanii lafa kanarraa kan dhibaman bara baraaf firdiin kan isaanitti murtaa'e warri guyyaa kana hin qabaanne danuun isaanii turaniiru. Nus akka ta'u totoo sitti hin guddatiin sittotoo qalbiin diddiirratiin yeroon nagaa keenya harka keenya keessaa akka baqii yaa'e akka hin dhumne waan gooteef yeroo nagaa keenya dhiiga ofii keenya dheeressitee waan nu laatteef warra du'an warra caban namoota danuu biraa waan nu hambisteef halkanittis ta'e guyyaa itti gaafatamaa jireenya keenya waan taateef walii keenya waan taateef geggeessaa keenya waan taateef maal siif kenninu gatiin gaarummaa kee nurra darba maaltu madaala oolmaaf jaalala kee isa ijaan mul'atuuf hin mul'anne sana onnee keenya walakkaa qoma keenya rukutachaa gadi jennee si eebbisaa si galateeffannaa bara baraan karaa adda ta'e maqaan kee nuuf haa galateeffamu. Yeesoo irratti bara baraan dachaa galanni hooqubaan siif haa dhiyaatu. Miseensota waaldaa kana addumatti waan gargaarteef isaanitti fayyadamtee hojii kee hojjechuu waan jaallatteef ijaarsa mana isaanii nagaan gara xumuraatti akka fidan goote bu'aa namoota kan biraaf kan ta'u immoo sagantaa qopheessuu akka danda'aniif tuttuqxee yaada gara hunduma isaanii waan dammaqsiteef amantootaaf saba booree waaldaa kanaa iddoo kanaa waan qabaatteef bara baraan galanni siif haa ta'u. Haajii miseensa waaldaa kanaa walii gala mana Adventistii iddoo kanatti moo'ichaa waan ol qabdeef horii namoota dhugaa kenna nageenya akka dhagaa waan gooteef ergama seexanaa lafarratti qilleensa irratti yaada namaa keessatti waan qabdeef daballee galata siif dhiyeessina galatoomi. Amma immoo sagantaa kana xumurree iddoo kanaa ba'uuf yommuu jennu tokko tokkoon keenya walitti gaafa adda baanu ammallee biyya lafaa yaaddoo gidiraa boo'icha qabdutti tatamsaanee gara godoo keenyaatti deebi'uuf jenna. Ergaan kee dura keenya akka darbu sabni iddoo kana jiran har'aaf hojjetaniiru seenaa gaarii fuula keetti qabaataniiru bor of to'achuu dadhabuudhaan diinatti harka isaanii laatanii akka hin argamne dhugaa manni Adventistii qabdu baasanii mul'isuu akka danda'an ifa sanbataa addunyaatti calaqqisiisuu akka danda'an jireenyaan warra wangeela lallaban nama ta'uu akka danda'an ofii du'anii bu'aa namoota kan biraaf jiraachuu akka danda'an inni garaa yaada namaa mootee hojii hojjechuutti beektu garaa saba kanaa akka mootu onnee saba kanaa akka mootu yaada saba kanaa akka dhuunfattu yaa fura qulqulluu yaadaaf garaa saba onnee iddoo kana jiranii akka warastu jaalala kee haa ta'u. Jireenya isaanii maasii qophaa'aa bokkaan booddee irratti dhangala'oo akka isaaniif gootu jaalala kee haa ta'u. Qabeenya qaban hir'isanii yeroo hojii isaanii hir'isanii hubannaa isaaniitti miidhamuudhaan halkan utuu hin jedhiin guyyaa rooba aduu utuu hin jedhiin hojii iddoo kanatti hojjetamu irratti aarsaa kaffalaniiru. Aarsaan kun galmee waaldaa lafaa qofa qabatee akka hin teenye dhiiga hoolichaan galmee warra jireenya bara baraa argachuuf jiranii keessatti katabamuu akka danda'uuf waaqummaa kee hojii iddoo kanatti hojjetameef xiyyeeffannoodhaan iddoo akka kennu yaadannoon isaanii yaadannoo warra jireenya bara baraa qabaatanii keessanitti akka isaaniif galmaa'uuf aarsaa saba kanaa akka eebbistu dadhabbii saba kanaa akka eebbistu gurgura saba kanaa akka eebbistu lafa isaan qabeenya isaanii hir'isanitti badhaadhummaa mana samaa'iin jireenya isaanii akka qaqqabdu samaa'ii banuudhaan eebba badhaadhummaa mana samii isaanii irratti dhangalaasuudhaan ormoota keessatti saba kee keessatti eebbi isaanii caalaa daddabalaa deemuu akka danda'u raafoon ifa furatti saba kana eebbisi isaan hir'isan eebbaaf ayyaana waaqummaa keen guuti isaan itti dadhaban immoo jabina hafuuraan bakka isaaniif buusi dadhabbii isaanii samiitti qabxii goote ittiin mootummaa waaqayyootti kan milkaan akka isaaniif gootu jaalala kee haa ta'u galmeen samii hojii hojjetame kana haa qabatu galmeen sabii saba kana yaadaan akka qabuuf jaalala kee haa ta'u borullee jabaatanii jaalalaaf hafuuratti hiddaa fi hundee godhachuudhaan caalaatti dhugaa
ati bara booddee kanatti saba keef kennuu barbaaddu laga ceesisuu akka danda'an iddoo kana duwwaatti hojjetanii kan dhaabbatan akka hin taane laga akka ce'an daangaa akka dabarsan magaala kan biraatti abidda fura qabate ta'uu akka danda'an ergaa ergama sadaffaa qabatanii biyya lafaa kana keessatti alaabaa Amaanu'eel sadhiigaan dibame ol kaasaa yeroon firdii waaqayyoo ga'eera isa waan hundumaa uumeef sagadaa jechuu akka danda'an humna gararraasa kan keen saba kana wajjinati ta'in waldaa kanaaf humna kee dabali waldaa kanaaf ayyaana kee baay'isi miseensota iddoo kana jiraniin dabaltee hojii addaa hojjedhu karaa isaan irra deeman eebbisi mana isaan itti galan eebbisi daa'ima kan qabaniif daa'ima isaanii eebbisi daa'ima isaanii guddisa isaan gargaari daree barnootaarra kan jiran adda isaaniif kenni hubannaa isaaniif kenni sammuu banamaa isaaniif kenni biyyoota isaanii keessatti mataa ta'anii haa mul'atanii Daani'eel Anaaniyaa Azaariyaaf Mishaa'eliin gargaare hafuurri mataa nama godhu hafuurri ormoota irratti nama moosisu dargaggoota keenyaaf dachaa akka kennamu bara gulantaamaan baay'ate kana dhaloonni gulantaa darbuu qaban darbuu dadhabanii jireenyi nama hundumaa dukkana ta'e fuuldurri nama hundumaa balballisaa cufaa ta'e kanatti dhiiga Kiristoos Yesuusiin karaan ijoollee kee haa banamu ijoollee kee haa banamu kan ijoollee kee haa ifu isaanii gabaabaan gooftaa Yesuus keessatti karoora dheeraa ta'uu akka danda'u mul'atatti milkaa'uu danda'an akka isaaniif laattu jaalala kee haa ta'u dargaggoota hubannaa qaban dargaggoota bilchina qaban dargaggoota bitamuu gurguramuu hin dandeenye dargaggoota dhagaa gurraacha irra jabaatan sibiilatti ciman sibiila irra cimanii hojii yeroo xumuraa hojjetan fooniif hafuuraatti qaxalee warra ta'an ijoollee keenya akka gootuuf jaalala kee haa ta'u amma walitti adda ba'uu jenna hunduma keenyaaf ayyaana kee baay'isi jaalalaaf tokkummaa saba kanaaf ati duwwaan kenni dhiiga keen yeroo kana jireenyi nama hunda iddoo kana jiru haa tuqamu namoota iddoo kana jiru mallattoo dhiiga kee haa qabaatu onneen yeroo kana hin baqne yoo jiraate ammallee jaalala safannootti ol ba'e sanaa ilaaluudhaan gara safannootti ol ba'e sanaa ilaaluudhaan iddaa qabu hundumatti sabni iddoo kana jiran fayyanii galuu akka danda'aniif godaannisa madaa barruu madaa namootaa qoorsuun madaa isanaan laphee saba kanaatti akka darbitu onnee jabaataatti akka darbitu yaada jabaataatti akka darbitu madaa ijoollee kee qoorsee fayyaa guutuu kennuu kan danda'u sidha isanuuf jecha madaa'e madaa barruu keetiin madaa warra qabaniin madaa garaa isaanii madaa yaada isaanii qoorsuun jaalala kee haa ta'u keessatti namni madaa isaa irraanfatee eelaa isaa mufannaa isaa irraanfatee lammii samaayii galma tokkoof adeeman ta'uu akka danda'aniif adaraa saba kanaaf ayyaana kee baay'isi kamittillee isaanitti addan bayin walitti yoo walirraa adda baane hafuuraan tokko taane guyyaa tokko samitti wal arguudhaaf jabaachuu akka dandeenyu nu gargaari ammaan booda yeroof guyyaa bara nu hafe hundumaatti nu darbi bara nu hafe hundumaatti duwwaan nuuf eebbisi seetanni kan qopheesse fagoof dhiyooti kiyyoon qophaa'e nu eegu yoo jiraate humna du'aa ka'uu Kiristoos Yesuusin haa rukutamu saba kana mufannaa hamaan hin argatiin mufannaa hamaan isaan hin argatiin biyya baraa isaan bira dabarsi rasaasa baraa isaan bira dabarsi lolaaf dubbii baraa isaan bira dabarsi gara deeman hundumaatti isaan milkeessi sababa saba kanaa magaalli kun nagaa akka qabaatu boqonnaa akka qabaatu eegumsa akka qabaatuuf ayyaanni kee ijoollee kee wajjinaa mul'atu illee sagantaa gaafa kamisaatti isaan beellamatanii qaban ati beekta hafuurri kee dubbiin kee irreen kee inni burruusa dhagaa kattaa daaku ta'e sun dura isaanii darbee waajjira mootummaatti akka ol seenu argamuun isaanii argama kee ala gatiin qabu dhiyaachuun isaanii dhiyaachuu kee ala gatiin qabu sammuu gurguddootaaf xiqqayyootaa kan ittiin boojitu dubbii dhugaa hafuura dhugaa ayyaana dhugaa onnee saba kanaa keessatti duwwaan kaayi gaafa sana karaa saba kanaa sagalee kee dhaga'u booji'amuu akka danda'u hafuurri qulqulluun inni boojee mootummaa waaqaaf kallattii nama qabsiisu dura saba kanaa akka darbu jaalala kee haa ta'u laphee cabaa sagantaa lallaba saba kana duraa ati duwwaan baqsi onnee jabaa saba kana duraa ati duwwaan baqsi egaa keetiin dura isaanii darbi boo'ichaan ba'anii boojuu booji'anii galuu akka danda'aniif isaan gargaari ba'aal fakkaatanii cina isaaniitti kan mul'atan ergaan isaanii hafuurri isaanii tajaajilliif lallabi isaanii lallaba saba kanaatiin booji'amuu kaanfamuu akka danda'uuf adaraa saba kanaaf ayyaana kenni isaaniif kenni wajjin baatee isaan wajjin gali sagantaa sana hinaafee dubbiin kee akka hin dubbatamne gochuuf ammallee
haala hin mijanne kan qopheessu yoo jiraate lafa jirutti inni haa hidhamu saba kana gargaara. Ameen. Yeroon waliin qabaatteef ulfaadhu. Ameen. Kee waan nu deebisteef ulfaadhu. Ameen. Ammas waan nu wajjin taatuuf ulfaadhu. Ameen. Dhufta gaafa dhuftummoo samiitti qooda nu qabaachisi maqaa gooftaa keenya Kiristoos.